Barbaanna wayii. Way haati maali yoo gaggeessu 10 si keessa ilmaanii. Kan mana Usta. keessa deemaa dhaatta. Hayi. Maal taate sana gayyaa? Way. Mustariyaa safaadhaan akkanaa maali? Qonna jira na qabdee jirti ammaan dalee si kannaa. Ammaan dalee sii kanna. Teettistee tuma xiyyaasti. Wayi dhaabbatu kabajii haala si jedhan Ilmaan Naadi haati si keessatti haftee kanaa ijoollee. Nagaana tafti taniin qabudha. Aboon dura hiiki ati kan. Wayi adda. Ani garaa hin qabaani. Ah, garaa qabdi dhisi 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 tanuu cimee mutti jira dhisi jira garaan. Ayyaay. Assalaamu alaikum. Eewa. Haadha manaa durumaa fi fiigas. Hai, ya dubbisi gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qabna gaafa fayyaa jirtanii itti nagaa qabna. Alhamdulillah rabbil alamin amma keenya rabbii guddaan bakka jirtan isin waliin haa jiraatu. Isiniif haa baay'atu innaa har'a maal qabannee isinii dhufne? Hayang. Kaanuus qabannee dhufne. Sabaji kopa. Ayyu. Maali boo kopheen? Assalaamu alaikum yaa hordoftoota kiyya jahiin. Assalaamu alaikum. Jeeqa. La. Jee, Jeeqa. leesh hin jenne? Haa leesh. Laa jee waan isin dalagdan tana likkii miti piraank piraank jechaa oolaa reeti kamtaa hin ifate. Okay. Jee kan fidadheetu jira. Way Amina jeeqa ati waan eedara bizu dhaqaafachiiste. Jee bar. Maalin jaa? Assalaamu alaikum jechuun. Anjee bara irraan deebi'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota gaamilaatu akkam jirtan dhagee qabdanii fayyadamu. Kaamilaa jechuun dadhabe wallaahi irraan dara wayitii jira. Gaamilish kennaan nuti qoosaanis gaamilish gaamilish kennaanii maqaan kun hedduu nu qaaliidha saniif jechuudha. Ol baasullee hin feene. Sama ol baafte garuu warra waggaa meeqa guutaa jira. Halaxeetiin jira ol baasuu guyyaa kanaafuu saniif warraan tana biraankii tokko itti yaadnee qabannee isinii dhufne akkuma tasaa har'aan tana ammaaf naan afoosha dhaqu kutte afooshaa sanii waan jirtu. Shangoo jedhanii warri hin beekne illee jiraatan shangoo. Aywa nuti afoosha beekne egaa afnaan nu bira dhiistee kutte. Aywa afnaan nu bira dhiistee kutte. Akkasitti afoosha kuttee isiin ammaan tana gisee isiin dhuftu kaameeraa akkanii fi silattuu namni ilmoon jalaabata tokko gamana keessa ol seeneen taa'u kaameeraa saala doo'ifachuu qabda amina afnaan akkuma kaanusii tuulaa banuu beeka beete kaanus ulaa teenyu wanni dhaa qulfii warraa baasne malee taadhaan gabbaa inni bana kaanusii wallee ulaa baneen sahaa inni ni jira isiin karaa kana kuttee nagarree innaani laakiin isii imaaneetu fuudhee dukkaana geesse fidaa jechuudha saniifuu. Illee harkaa qaba kaanus qulfii. Saniifuu akkas. Kaameeraa dho'ifanneeti ummu afnaan irratti piraankii boombii dhoosu irratti dalagu deemna. Eewa ummu eenyu? Maafan. Eewa Afaan umma afnaan. Maafan. ummu afnaan. Maafan nasan. Ummu afnaan irratti afnaan hin agarree jenneeti. Ilmoodha gaafa isin taatu mormaa laalla piraankii kana illee biratti hin dalagin illee laa jettanii jirtan dhiifama irra taa'aadha. Yes. Haa jira kun qabu. Akkasii amma kaameeraa keenya dho'ifanneeti ummu afnaan dhufu kaatee yeroo isiin ol dhufte xaagarraa akka ta'e tumaan fiidee akshin goona jechaadha. Kaameeraan dho'ise. Maafan. Maafan nasan. Daawwattoota keenya kaameeraa dho'ifannee jirra. Sodaachuutti hin jiru ammoo afnaan waan isin jettu hin beekne. Eenyu? Malee? Ayyaa? Dadhabde. Wannummaan naatiin jirti. Ee. Kaanus. Afnaani. Wayin maal abbaa ofee dhuftee bara. Baatoo baatoo baatoo. Baatoo baatoo. Isirraanfannee maal isin beekamaa ture? Afnaan tiyya kutte. Afnaan tiyya. Lafa jirti. Gara pistani. Baatoo dhiiragga. Baatoo baatoo fidaa kaasaa afnaan barbaade yaa barbaade. Afnaan isa barbaadde. Baatoo baatoo si fidaa. Maal jedhan isaa maal jedhan? Afnaan isa barbaadde. Afnaan bir kaarusi ulee irraa bane maal akka ta'e hin beekan. Muraan mana jirtee afnaan barbaade jedhamte. Eeyyuu barbaadu afnaan maal fadha. Mee jenna baatoo fadha ani haasaa afnaan barbaade. Maal jette sanaan galee bara dubbii teessan. Afnaan hin agarree yaa soo gad ol deemtee gad teente miti beerasi jiraati maa afnaan hin agarree. Jijiirree kumaa teessisa. Maal? Hanqee isiin dhuftu immoo nama habatte. Irraa fadhee uffatu bisiisanii. Safaa xaaraa isaa haasa'uuf. Waan fuulaa banuu ni beekaa nayyaan qofa qabda. Abbaa. Fuulaa irraa banee kan kana kuttee miti yoo nagarre. Ulaa irraa banee si cufeensa. Amma barbaada. Ustadee afaan akka maasaa jirtu sa? Wayi miyaa saamee hafe ilmoo ilmoo gantaa. Akkamitti isaatiin naan qoonnidha. Irraa fadhee bara Ustadee. Gowwaa. Ustadee. Aminaatiin. Ustadee safaata irraa dhiiste yaa'an. Faata misinirraa dubara. Isin mana adda addaa irraa deemnu moo akkam? Eessatti eessa barbaada garuu wanta kan beektu bi karaa sun maa barbaada iyyuu. Noo barbaadnaanis. Safaata irraa dhiiste haqamaa zorgasa. Saamaan kun jira sa'aatiidha. Maal? Afnaan tiyya isa kutte. Na gara kaanis. Akkamitti kaanis akkamitti ulaa dhaabana? Kaanis irraa bane hin beeku. Itti barbaadnaa sana sa'aatiidha. Horii jaakiroo baay'ee fardeessa. Jaakkeetti. Ustadee safaata irraa dhiiste afnaan tiyya isa kutte. Ati maal jarjartee suuta jee? Haa ati dhumjee kutti silaa. Safaaraa mireen irraa dhugaa ayyaa ho'isuuta barbaadnamaa rakkoo. Ustadee afnaan tiyya nama namti mucaan tiyya isa kutte. Qoddaan tiibantu sun ijoollee tokkochisti mucaa ulaa irraa banee ulaa. Akkamitti gisee ulaa dhaabaa siin agartani? Ulaa sana irraa banee tuma muciyyoo ulaa. Eessa kutte ree? Asii xaa'aan jiru gaddaa Biiroo qaama darbe. Jibaan bal'aan jirtu. Haqaa miti isa ulaa irraa banee muciyyoo gabbaasee tuma ulaa itti cufee bari. Cufus ni beekaa banus ni beekaa qulfii. Duba isin baay'ee guddattarra beekaa dhiistani. Miti Nama nama nama. Ogummaa jedhuuf itti barbaanne inni tajaajila. Ustadee safaata irraa dhiiste afnaan tiyya isa jirti. Safaataan isaaf nama itti Wayi nama duuba. Hai wanti deemnee barbaada si jennee maal duuba. Waan gattaa suuta barbaanne. Ustadee adaraa qabdaraan hin duranne. Ilmoon haati. Mucaan tiyya isa jirti. Kan dhaabbatu yaa ayyaan. Barbaada amma deemnee laallafaa wayi. Ati hiiki haamtiyyee barbaada. Itti barbaada hojii deemnee barbaada. Maal hojii barbaadne duraanuu dhiiste. Wayi oh hin dhiifne kun amma barbaada barbaada jira. Namni jiraatu illee. Kaamee haamcooti eessa jirti naa himaa. Shanta dawwalle namni badee dhoobee namni biraa badee waa agartan laala inni. Shanta dawallee. Eh Ganda kan kamera tapi ni ujian aja tidak bisa. Ganda kana keessa baay'ee keessa barbaadda. Ganda kana nu beekaa wajjin wajjin barbaadna wajjin. Way haati maali yoo guddeessu kudhanii sila seera ilmaanii. Kan mana keessa maal dhaatta? Hayi. Maal dhaatta sana deeyyaa? Way. Ustadee safaata rakkanaa maali? Qonna jira na qabdee jirti ammaan dalee siif hannaa. Ammaan dalee sii kanna. Teettistee tuma tiyyaasti. Wayii dhaabbatu kabajii haala si jedhan Ilma baay'ee baatire. Naati haati si keessatti haftee kanaa ijoollee. Nagaana taphtu hin qabne aboon dura hiiki ati kan. Wayi ayya. Ani garaa hin qabaani. Ah garaa qabdi dhisi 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 tanuu cimee mutti jira dhisi jira garaan. Ayyaa. Ayyaa. Rabbii jedhee ayyaan. Wayi. Hin jedhamu deemnee barbaada. Ustadee nagala hiiki. Ayyaanni barbaanna. Wajjin barbaada si jedhee kana si qabadu haa. Wayi. Ustadee nagala hiiki haa kabaji sii kabajaanii. Hiiki wallah nyani Wanti barbaada. barbaanna irraa eeyyee boorsaa fudhadhu maallaqa akkasii boorsaa boorsaa bessa kanneen akkana wajji barbaanna. Aboon jala hiikaa qabu maal taatan? Si jalaa hin hojii qabaa ayyaan qabdi. Boorsaa boorsaa maallaqa keessa jiru. Haa boorsa moo? Ee haa akkasuma isaa kanneen barbaadarree. Boorsa boorsa deemu. Ee Ustadee safaata irraa dhiiste. Amaaf ni barbaanna. Ayya hiiki kan jedhan hin barbaanna. Ambeetiin barbaada hiiki. Wajji barbaanna. Ustadee si hiiki haa saa garaa adda daddarbu. Ni barbaanna. Baay'ee. Amina ati kana jala hiiki meeti. Ati maaliif waan tolfachuu didda? Uffanni beekuu asii irraa baasee bara uffatee kan barbaade. Wayi ayyaan maal? Ilmoo barbaadu deemaa. Ilmoo sii barbaada haa sii barbaada nu bira dhiifattee nu bira dhiifattee hojii danda'a. Ustadee kabaji hiiki haa gadiin baamna keetirra. Hiiki haa iyyee gadiin baamna. Wajji qophaa'anii barbaanna. لا بدي مربى هيك أودس أبغى خاملة كبدي يعني Kanaaf kabajatti jira. خاملة كبدي ما كبدي Karaa sayeetii isaa biraan qubatan haa isaa adummaa. Biraan keenya irraa fuudhee harka qabu cinqabde musee. Ay mataa osoo bira qabu cinqame wallaahi. Akkana jira. Fadhu maayyaa. Naanti oqsum billaaf naanni jirti. Wayi. Wallaahi. أبغى ولا تشيكا Uffata ayyaa. أنا ما تيجي سنو نوجي كبدنا سنجدي Irraa hin banaa uffadhuma. Tama waan haasa kuma kola. Godaan irraa hin Ifama karaa sa jeffatu. Ayyee akka irraa bani. Hin uffadhu. Uffattee. Sodaadhatu jira sana atti waan tolaan dha'uu deemti. Karaa san dhalee yoo cimee faddeerra. Dhugatti. Wai michiyyoo wallaahi raftee isii raftee fuunee ganda ollaa geessine yaayyaan. Dhiifama wallahi. Harka kana goota laalame. Wayyaa bariyaa kiyyaa. Kunoo kaameeraan jaalta. Anu jiruun qabu wallahi. Aslan biraan jiru biraan kin taane deeqa 5 qofa viidiyoon deeqa 6 muqaddima wajjin. Maal si godhe itti laal akkana goote ilmoo tiyyaan safaaxani musariyaa. Ilmoon safaata. Namni ilmoo qabu faan akkamitti ilmoon safaata? Isaan ilmoon qaban. Mee kana godharreetu baanis usnaan isaan dubbatu. Namni ilmoo qabu ilmoon safaata. Wayyaa. Dhiiroo jenne. Maaliif ulaa dura diddan silaa isin? Hulaa harkaati gadi hin baane. Gabbaatee Biraakii harka dalaguu deemna. Eegaa 10 meeqa gochuu deemna. Dirqisi dhorku. Duba amma mataa qullaa rifeensa ofirraa darbu hundi akkam godhu deemtu. Amina beeka akka godhutti maal falli. An rifeensa dhooysuuf rakkadhee. Akkanatti. Wallaahi rifeensa dhooysuuf rakkadhee hoggumee eega akkaan rakkadhee. Ilmoodhaan akkamitti taphattanii firaa Ijoollee wallaahi ganda wallaahi rafu jirti wallaahi imaanee bireera asuma rafteeti fuutee suutatti. Hiikki bireen ilaala gandummaa. Hayyee nageessee haa dura. Dura ilmooti jedhaanee kan akkasitti itti as deebi'ee ree nagee haasan. Hai Afrikaa. Osoo ilmoon agarre akkamitti nagee ajjaaga. Dhugaa. Yoo baddallee ragaa ta'a viidiyoon kana. Dhugaa. Ubira ka fura bana nuti video marre na yoo yaadsan. Isin kakaa ilmoo laaleetiin dhufa daawwattoota kiyyaan kaan ilmoo laalee dhufa achi manneen. Wanta ammaa si Yalla aadi asi alaaltee dhuftu. Yalla hojii deemaa laala. Sinnichuuti istoobiin godha. Rabbi si. Afnaanii Afne. hirribarraa Yommuu hirriibaa kaasee fide laalame. Mee namni nama rafirratti biraanki dalagaa? Biraanki waa keessaan kana. Dhiifama wallaa. Isiin rafnaanuma amina yaadni kun dhufee fi isuma akka raftana fuudhee maaliifin ganda ollaa geessee raffisee hogguu isiin dhufte sagaleen ni kaastii mire biraanki irratti hin dalagne jettee yaadni dhufee. Aslan asirraa achitti bar sagaleen teenyaa ni dhagahamti. Akkasitti kaati jeetii yaade. Isiin maashaallah. Laakiin gara kabajamtoota keenya Ilmoon taphatina. ilmoon hin taphatinaa ja'anii koomantii jala barreessaa fi ayyaa wallaahi Eewaa. sana jee rabbii jedhe. Arrabaa miti garuu fakkeenyaaf of yuutuubara Yaman hunda akka ilmoodhaan hin taphanne ilmoon. Yaman malee bakka biraa hunda. Bakka biraa hunda bakka biraa hedduun hin jiru. Kan ilmoon kana hedduun. Ilmoodhaan hin taphatinaa ilmoon ni'maadha. Ilmoo Maallaqaanuun harkatanii ilmoo tana Harkatanii. qaban taatu arrabsiirra kunnee jirra. Tawaliitiif barnoota siif haa taatu. ittiin deebiin dhiifama godhee fi Dhiifama godhee fi anis dhiifama hojjetti si qabuu kiyyaaf. Haa ta'utii garuu bakka rifeensa banaa rifeensa hedduu banaa ta'ee jira Kaanuus. maaliif giseen wanta jeesan takki barar godhi takki irraa muri. Ay, akka gootu godhe. Salaamu alaikum warahmatullahi. Wa barakaatu. Video biraatti walitti deebiin nagaa jiraata.